ti fude heuma akameti biya kamira muti jana gamu mata kamiti jana lafa kamira manajana Jawhar Washington wakilo Los Angeles wakilo Seattle wakilo Eritrea wakilo Salamta andi akarbillachu wadazi gabzawal Kiyani Jawhar jechun qoricha jechuudha jani qoricha dirre Sheikh Hussein argamu gara namu waa hunda nama fayyisu qoricha ebba qabu qabuwaayi qabu jani kasinna himaan so ani qoricha jechu nuudan qeerobiya wogota afran dabre kana falkani guyya waliin dalagu turre yero san keessa tuddi yeduna gaddisiisu qonnamti gaari qabna yeduna waliinaa soyna hataa tugaru isaan jiddutti argame miira saani fuula saani fira dubbisu dhabu rakkoof gadadoo saani gammachuu saani isaan wajjiisima jira buun yeduna gaddisiisu ture amma garuu isaan jiddutti argame isaaniin waliin haasayaa bal'oo fi rakkoo dhuftu maraawu isaan wajjiin dura dhaabbachuudhaaf qophii guddaan qaba ijoollee arguu qeerroo sana arguudhaaf inni hawwii guddaa qaba bakka inni dandaqa jedhee hunda dandaqa kan agartu milli qophaa'u jira duraan beeyda mila fayyamu nyaala nyaatu ture qoree waraana ture so still got the experience the miles so ni balayya ni deema dafa nalli ni dandaqa magaalee dhaquun itti barbaachisaadha yeroo ammaatti humna TPLF keessattuu isaan keessaa warri gariin badii adda addaa irratti hirmaachaa turan uummata Tigraay keessa dhokachaa kan jiranii achi keessa dhokatanii achirraa rakkoo tokko uumaan kan sodaan jedhamuu fi shakkii jedhamu waan jiruuf shakkii sanarra aanuudhaaf hojiin hojjetamuu dhaqaba. Kanaaf keessattuu uummata Tigraay fi uummata Oromoo walitti fiduudha barbaachisa. Uummanni Tigraay fi uummanni Oromoo waan wal waliin qabu diinummaan qabu. Qondaalota muraasa waan kana uume kana jijjiiruu qabna. OMN sadarkaa guddatti ijaaruudhaaf. Miidiyaa guddaa ijaaruudhaaf gama televizyiinaan gama reediyoon gama gaazexaatiin ijaaruudhaaf qophii guddaa hawwii guddaan qaba. Oolredii tiimni dura ga'ee ni jira. Aloofoo wattu miidiyaa guddaa biyya san qofa san ta'een naannoo san dhuunfatu ijaaruun fedhaa saniif inni itti qophaa'aa jira. Shankoora nyaachuun kana garuu amma ilkaan kiyyaa irraa dhume. Ilkaan kiyyaa hedduu daandii'ee yoon jiruu fi. Ilkaan biyya kanatti shankoorta akka nyaate ilkaan hin nyaachuun waan hin danda'amneef waan hin nyaachuu danda'amatti fakkaatu haa ta'u immoo yaaluun kiyya waan hin oolle. Takka shakkiin kam dhugaa oolu.